Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota Birraa Tube. Yoo harka fuunee hordoftoonni Birraa Tube, qophii ajaa'ibaa qabannee dhufu jirra. Isin bohaarsuuf gaa nuti isin kofalchiisuuf, isin wajjin bohaaruuf qophii ajaa'ibaa isin qabannee dhufu jirra. Qophii kana nu faana turtanii yaadaanis tahee deeggarsaanis harka nu cinaa dhaabbattan barbaanna. Qophiin kun maali jechuun keessan hin oolu. Qophii torbaanirraa yeroo tokko isiniif dhuftu, qophii maaltu haareyaati. Wantoota haaree qabannee dhufnee isin bashannansiisna, addunyaa wajjin isin imalchiisna. Kanaafuu qophii kana torbaanirraa yeroo tokko nu hordofan afeerraa teenya.